بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على خير خلق الله محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obboleeyyan kiyya kakkabajamtootaa fi hordoftoota New Africa TV, bakka jirtanitti nagaa fi rahmani Rabbi isinirra haa jiraatu isiniin jecha, sagantaa keenya guyyaa har'a الدين والحياة yookiin islaamummaa fi jireenya ilma namaa jedhu jalatti كيف نكسب الأخلاق الحميدة، akkamittiin amala gaarii horanna waan jedhu waliin dubbanna insha Allah. Kabajaan akka nu hordoftan isin gaafanna. Keessummaan keenya guyyaa har'aa Sheekh Abdurrahiim Xahatii. Sheekh Abdurrahiim, baga nagaan dhuftan, waamicha keenya qabattanii isin galateeffanna. Baga nagaan nu eeddan. Obboleen islaamaa, akkuma beekamu akhlaaqni islaamummaa keessatti gahee guddaa qaba, bakka guddaa qaba, sadarkaa guddoo qaba, akkuma irraa dubbanne jechuudha. Yeroo ammaa wanni dhabame irra guddaan akhlaaqa. يعني muslimni baay'eedha, maasha Allah, alhamdulillah, baay'eedha, ولكن akhlaaqa dhabda. Daawwan bifa adda addaatiin ni godhama, barreeffamaanis ta'ee, sootiidhaan illee, shariixa adda addaatiin, barreeffama adda addaatiin, afaan kamiinuu, Ingiliffaan, Oromiffaan, Amaariffaan, afaan addunyaan beektu kulliidhaanuu islaamummaan faca'aati jira, الحمد لله رب العالمين. Social mediadhaan, Facebook irratti, WhatsApp irratti, waan adda addaa irratti jechuudha, namni islaamummaa ni barata, ولكن akhlaaqa hin arginu. Kanaafuu waan akhlaaqaa irraa dubbachuun kanaa barbaachise. Akhlaaqni gahee guddaa qaba islaamummaa keessatti. Rabbi سبحانه وتعالى nabiyyi isaa wanni ittiin faarse وإنك لعلى خلق عظيم, ati akhlaaqa guddoo irra jirta jedheen. Rasuulli عليه الصلاة والسلام kan isaan namoota ittiin horatan, namoota ittiin argatan, hordoftoota hedduu argataniini akhlaaqa qabaachuudhaani. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Utuuti nama gartee mutakabbira, nama qalbii gogaa, nama namatti boonu yookiin nama namatti of guddisu, of koorsu taate, sahaabaan kun si biraa dhangala'anii deemu jedha. Namaadija hedduu jira da'awa rasuulaa keessatti akka isaan itti nama akhlaaqaan nama waamaa turan jechaadha. Kanaaf kanarraa dubbachaa jirra. Kallattiidhaan gara sheekaatti seenna. Mee sheeka, waan akhlaaqaa kanarratti akkamittiin akhlaaqa gaarii arganna? الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhaggeeffattoota New TV Afrikaa, tamsaasa afaan Oromootiin isinii tamsa'u, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isiniin jedha. Irra deebi'ee baga Rabbiin nagaha walitti nu deebisee. Akkuma sheekiin jedhan, erga islaamummaa Rabbiin nuu kennee, isarratti immoo akhlaaqa jamiilaa, akhlaaqa bareedaa akka nuti horannuuf rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام isa haalli isaa ol aanaa ta'e san nu ergee tiniin jedhee, akhlaaqa wanti namni har'a wanni nuti itti deebinee akhlaaqa irraa dubbachuuf dirqamnee fi akhlaaqatu dhabame har'a keessatti. Akhlaaqni dhabamuu utuu hin ta'in, akhlaaqa sayyaa guute. Namni haalli isaa badaatu, nama haalli haala namaatu badaa ta'e. Haala garteetiin namni islaamummaan itti ajajju dhiiseeti, namni aksii garteetiin islaamummaa sana faallaa islaamummaan itti ajaji sana deema. Kanaaf ammootu ergamaan Rabbi immoo wanni gaayaa wanni inni itti ajajame, inni itti ajajamee fi لأتمم مكارم الأخلاق. Wanni isaan dhufanii. Wanti isaan dhumanii, wanti isaan dhufanii fi kun jechaan, nabiyyoonni hundi isaanii akhlaaqaan ergamanii. Laakiin ergamaan Rabbi akhlaaqa san itti guutuudhaafi. Akkasuma akhlaaqni bakka hundatti nu barbaachisa. Wanti nuti har'as dirqamnee si dubbachuuf dubbachuuf dhufnee fi akhlaaqni bakka hundatti nu barbaachisa. Kanaaf diinii fi diinii fi diiniin akhlaaqa malee tapha. Akkasumaan jechaadha, saayidha. Akkasuma akkuma qaadiin, yaani mahakamaan qaadii malee bilaasha ta'e, diiniin akhlaaqa malee tapha jechaadha. Biiroon tokko, Biiroo- maktabni tokko yoo waa tokko keessa hin jiraanne Yoo wanni- maa ta'a jecha. Kanaafuu akkasumaan diiniin akhlaaqa qabaanne ay qaadii malee sa mahakamaan tokko socho'uu hin danda'u, hin bareedus, hin ta'us immoo. Masha Allah. Mahakamaa ta'ee waamamuu hin danda'u. Akkasuma islaamummaan keenyas akhlaaqatti rarra'a. Akhlaaqni keenya yoo guutuu ta'e, islaamummaan keenya fayyaa ta'a. Islaamummaan keenyas ka ittiin ammootu bor fuula Rabbii ittiin dhannee, ittiin rahmata, ittiin jennata Rabbii kajeellu ta'a jechaadha. Akkasuma wanti nu irratti dhaabne egaa kaleessa irraa dubbataa turre. Waan akhlaaqa Ittiin sababa akhlaaqa argachuu irratti nama gargaarurra. Akkamittiin akka horan. Akkamitti akka horanurra. Isiirraa wanni nu dubbachuuf dhufne culuwwul himma. Culuwwul himma. Gartee haala garteetiin ol aanaa jechaadha. Bakka guddaa. Bakka guddaa. Bakka ammootu isiin guddaa taate jechaadha. Kana keessa kana yoo hojjetteetiin hin jette bakka guddaa bakka gadee dhiiftee bakka daniyaa waan gad aanaa dhiiftee waan guddaatti yoo garteetiin ammootu akkuma ergamaan rabbii jedhan alayhi salaatu wassalaam yoo rabbiin kadhattaniitiin hin jettan fas'alullah al-firdaus. فإنه أعلى الجنة. Isatu a'laadha. Isa gadi aanaarra jechaadha. Inni kun amma maal nu barsiisee jechuudha? Inni kun wanti inni nu barsiiseetiin hin jedhu irra uluwwii himmaa keessatti irra olaanaan Yaada gaarii qabaachuu. Yaada gaarii qabaachuu. في هناك حديث جاء يعني الصحابي كان يخطب. Ay sahih hadiisa tokko jira rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam ka sahabticha ergamaa rabbii kaddamaatiin ture. Yaa ergamaa rabbii waan barbaadde na gaafadhu jennaan. ما شاء الله فتح له المجال. Fataha lahu almajaal. Utuu namni si caalu wayii namni nama caalu wahii akka namaan jedhe. Waan guddaadha. Waan guddaadha. Utuu namni amma fakkeenyaaf qabeenya hedduu qabu sadarkaa guddaa qabu. Sadarkaa guddaa har'a nama sadarkaa guddaa tokko bira gahuuf yaani isa iyyuu gaafachuu miti. Shufta haalli ergamaa rabbii keenya gaarii ta'uurra kaadimaan nama isa kaddamuun waan barbaadde na gaafadhudha. Himii saxaabtichi maal gaafate? Saxaabichi waan inni gaafateetiin hin jedhee ani muraafaqa si waahila tahu jennata keessatti sana naa kadhu jedhee rabbiin. Jennaan salaata keessatti jajjabaachuu. فأعني على نفسك بكثرة بكثرة السجود. يعني يكون علوم الهمارة نقجج. إيه، أما صحابان سوتو قافة سنة دنيا بربادة. سلا رسول ربي عليه الصلاة والسلام هن كدتا في تره. أرقتس. إن أرقتس. لكن صحابان إرقما ربي رضوان الله عليهم همma isaanii waan guddaa kadhatu jechaadha. Wanni isaan kadhatan ergamaa rabbi waan guddaa kadhatu malee waan xiqqoo waan gad aanaa hin kadhatan. Hin beeku qiimaa duniyaa. Qiimaan see waan xiqqoo taate jennaan. ما شاء الله. Akkasuma culuwwul himma yastalzimu aljidda wa nashdaan almacaali والترفع عن دنايا عن دنايا ومحقرات الأمور. Kanarraa fagaata jecha namni himmaan isaa ol aanaa ta'e haala tuffatamtuu haala gad aantuu haala fokkisaarraa Akka gooruu godha jechuudha. Akka gooru godha jechaadha. Haalli olaanaan immoo لا تزال بصاحبها تزجره عن مواقف الذل واكتساب الرذائل. شفت حالة غاريو أرجته حالة غاريو قباتة نجته وان هنتاني الراس أو راهن ديم جتشال. حالة غاريو قباتة نجت وان فوق والرذائل وان قدي أنا الرا الراس فجس جتشال. وحرمان الفضائل حتى ترفعه من أدنى دركات الحديد إلى أعلى مقام الميد والسدود. قال ابن القيم رحمه الله فمن علت همته وخشعت نفسه اتصف بكل خلق جميل. أكجد ابن القيم رحمه الله رب رحمة إسحاق قدو نمني عماني ساهو التاتي. أكزما وخشعت نفسه نفسي سأقرتني صلاتي اتصف بكل صفات جميلة. صفة قرتتني أموتو اسم بريدو تاتي صفة ما جيتشار. ومن دنت همته وطغت نفسه اتصف بكل خلق رذيلة. نمني قرتي حالسة قد صار كفتيتني نجد وان قديت إذا قد هار كفتيتني نجد إذا صفتي إذا متنستي حالة قد آناتي إذا متنستي جيتشار. وقال رحمه الله أكسما ابن القيم كيري فالنفوس الشريفة لا ترضى من الأشياء إلا بأعلاها. هو بايك يستو جيتشا نفسين كبجمتون نفسين كبجمتون نفسين قرتيتنين إسين أول يادو. أيوة. أول يادو جيتشان كوني ما في التكبر. نفسه في قدسو كيستي أتون تأني. أيوة. بكا قدا صدا ربي قباتا كيستي بكا قدا كيستي. كنافو نفسين بكا قدا يادو وانت تكان جالتو وانت تكان جالتو وان غور قداتي إسان ديمت جيتشار. وان إني فارفماتي وان قرتيتني أموتو إسنا إسا ديبستي. والنفوس الدانية الدنائية تحوم حول الدناءة. Nafsiin isiin ammootu fokkattuu taate immoo isiin immoo hawlii moggaa waan garteetiin gadi aanaa ta'eetuma isaan deemti jechaadha. Akka titiisaa. Fakkeenyaaf kanniisa fudhachuu dandeenya. Aywa. Bakka gaarii malee hin qubatu. Kanniisni. Addas faca'ee hin deemu. Aywa. Waan gaarii malee hin hojjetu. Wal qabatees deema. Wal qabatees Wal deema. dhagahasi. Wal dhagahas. Waan urgaa Kun haalli isaa hammam takka akka bareedaa ta'e. Bakka guddaa yaada. Bakka guddaa waan guddaas hojjeta. Faallaa sanaa immoo. Waan mi'aa waan akkam tolu hojjeta. Faallaa sanaa immoo titiisni immoo Aywa. waan babbadaa, waan fofokkisaa, Bakka waan waan nam- ajaa'utti titiisatu argama. Waan bakka ajaa'utti wanni itti argitu titiisa. Kanaafuu namni himmaa ol'aanaa qabu akka kanniisaati. Bakka bareedaatti argama. Bakka bareedaatti Waan bareedaa argama. hojjetas. Namni ammoo himmaa gad aanaa qabu akka titiisaati. وتقع عليها كما يقع الذباب على الأقدار. Aywa. Nafsiin namaa kuni nafsi isiin fokkiftuun akka titiisaa oomu fofokkisaa keessa deemtee ittiin buuti jechaadha. Yaani in argita nama tokko ka bakka gaariitti san argine. Bakkuma taphaa. Bakkuma bakka shiishaa. taphaa, bakka shiishaa, asii bahaa, bakka yaani mahalli ikhtilaaxaa bootaa wanni wal makaan dubartootaa wajjin asii baha mootu bakka shiishaa bakkuma ajaa'attis argita jechaadha. Har'uma yoo karaa kanarra deemne waan baay'ee tafakkuraa deemna jechaadha. Kanaafuu nafseen isaa. Kanaafuu nafsee isaa sana mootuu namni culuwwaa himmaa barbaade namni bor rabbiin bira dhaqeen milkaa yaadeetiin hin jedhe nafsi isaa dirqama culuwwaa himmaatti yaaduun sodaa rabbii qabaachuun haala isaa bareechifachuun erga liqaanni keenya rabbiin bira ta'e jechaadha. Aywa inni itti aanu. Akkasuma inni itti aanu immoo sabriidha. Namni yoo sabrii qabaate akhlaaqa gaarii horachuu danda'a jechuudha. Haala gaarii horachuu danda'a. Namni yoo sabrii qabaate maal jedha shaa'irii wayii obsi ka sabri akka hargiisa. Aywa. Hadhaawa hargiisaan kun waan hadhaawu. Waan baay'ee hadhaawu wayiiti. Aywa. Murrun hadhaa keessatti laakin awaaqibuhu ahlaa min al-asal. Booddeen isaa immoo dammarra mi'aa. Namni sabbareetiin hin jedhe. Namni yoo har'a sabbareetiin hin jedhe yoo waan hin taanerraa nafsi isaa kana qabachuu yoo sabbareetiin hin jedhe booddeen isaa waan kheyrii qabu rabbiin isaa fida jechaadha. Sabriini asaasa yaani akhlaaqiyyaa allati yaquumu alayha alkhuluqu alhasan. Aywa. Ka garteetiin haalli gaariin isii irratti gad dhaabatu. Sabrii kana irratti gad dhaabate jechuudha. Akka gartee namni sabrii qabu haarii ofii qabachuu danda'a. Obsa. Aywa. Azaa nama azaa yaani azaa nama gochuurraas Yoo namni of qaba. azaa isa godhes. Yoo namni azaa isa godhes in obsa siin qabaata jechaadha. Kanaaf jennaan sabriin kun sadiitti qoodamti. Akkasuma sabriin kun immoo inna Allaha ma'a saabiriin jedhas. Rabbiin immoo Subhaanallah. Rabbiin Inna Allaha inna ma'a Allaha ma'a saabiriin. Ni ma'iyyummaan kun yaa sheekh bakka aqiidaatti wanti nu dhibdu jira waan ta'eef. Maa ma'ana ma'iyyatullah hina. Yommuu aduu keenya illee hin taane. Maaliin duukaa jira? Wajjin jira jechuun walumaan bakka tokko qubatee jira jechuudha. Laala bakka tokko jiraata jechuu utuu hin ta'in Aywa. gargaarsa isaatiin isaa wajjin hifzii isa tissuu keessatti Isa eeguudhaan, isa waffaquudhaan. Waffiqee keessatti akkasuma gartee namni akhlaaqa radii'aa irraa isa tissuu keessatti. Subhaan akhlaaquma hin taane irraa. Akhlaaquma hin taane keessa. Inna Allaha ma'a saabiriin. Masha Allah. Akkasuma warri sabbaraniitiin hin jedhan ajriin isaanii bighayri hisaab jedha Rabbiin. Nama wafa saabiruun ajrahum. Bighayri hisaab. Yaani mindaan isaanii guddaa ta'uu Mindaan ta'e. isaanii hammana hin jedhamtu. Masha Allah, barakallahu. Rabbiin waa waffaqu. Sabriin iddoo sadiitti qoodama jettanii maal? Sabriin bakka sadiitti qoodama jenne. Inni duraa as-sabru ala aqdaarillah. Waan Rabbiin namarratti murteesse irratti Obsu. obsuudha. Baadhachuu. Baadhachuudha. Himatu. Waan Rabbiin namarratti murteesse obsanii baadhachuudha. Kun Rabbiinis wanni inni ibtilaasi godhuuf akkati sabartee garbicha isaa taate ittiin ajrii warra hammana hin jedhamnee sana akkati argattu. Si mokkoramanii Si jibbaaf miti jechuudha. jibbaaf Ana miti. malee hin argineedha namni gadi. Akkasuma sabbaruudha alaa ta'atillah. Xaa'aa Rabbii irratti sabbaruudha. Sabrii barbaachisa. Sabrii barbaachisa. Xaa'aa irratti sabaruun sabriidha barbaachisa. Salaata qorra keessa. Salaata qorra keessa. Nafsiin namaa kun egaa yeroo garii kaslaana ta'a. Yaani hin ceemmaa. Gaflaa. Hin gaflaa'a. Hogguu kana kana wanni barbaachisu Sabriidha. Xaa'aa Rabbii irratti. Yaani har'a gartee yeroo nashaaxaa qabdu Rabbiin gabbartee, yeroo garteetiin sitti tolee jedhe, yeroo rafiiqa gaarii argiteetiin jette Rabbiin gabbartee, Yeroo kaan yeroo kaan dhiisuu hin qabdu. Sabriidha barbaachisa. Xaa'aa Rabbii irratti. Xaa'aa Rabbii irratti. Akkasuma xaa'aa Rabbii irratti reebamuutu jira. Tumamuutu jira. Xaa'aa Rabbii irratti moo? Xaa'aa Rabbii irratti. Akkam ishee? Akkama fakkeenya sahaabonni sababaa Rabbitti amananiif jennaan reebamaati turan. Ergamaan الذين Rabbiis أخرجوا من ديارهم إلا أن يقولوا hattaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaadachuudha dandeenya. Siiraan isaanii kahameeti jira har'a kitaaba keessatti. Utuu obsi hin jiraanne dabarfatuu hin Utuu danda'an. obsi hin jiraanne hogguu sana utuu obsuu hin dandeenye ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam obsuu hin danda'u. Har'a gartee ifaan isaa addunyaadhaaf ifee jiru kanas ta'uu hin danda'u. Obsatu baatee asiin ga'e. Obsatu baatee asiin ga'e. Kanaafuu gosa sabrii irraa inni Gosa tokko gosa sabrii irraa inni tokko xaa'aa Rabbii irratti obsuudha. Xaa'aa Rabbii irratti obsuudha. Erga akkana jennee booda immoo Miila sadaffaan asabru alaa ma'asiyatillah. Asabru An amma ma'asiyatillah. Ma'asiyaa irraallee obsuu. Innis obsa barbaachisa. Obsuu barbaachisa. Maaliif nafsiin namaa kun ma'asiyaatti namaan deemti. Inna nafsa la ammaaratun bisuu illaa man rahima. Illaa man rahima rabbi. Nafsiin namaa kun waan ma'asiyaatti namaaf deemtuuf jennaan isiirraa garteetiin ammootu akka ishee ittiin deemne obsuutu barbaachisa. Inshaallah barakallah. Kanaaf jennaan namni garteetiin obsee kun wanti namni obsuu jennu wanni namni obsuufi ittiin isiin waan akhlaaqa gaarii ittiin horatanirraa tokko isiin jechaadha. Maashaallah barakallahu fiikum. Kabajamtoota hordoftoota keenya boqonnaa gabaabaa booda walitti deemina. Waan sabriirraa haasa'aa jirra waan ta'eef isinis sabriidhaan nu eeggadhaa isiniin jenna. Fiqhii cibaadaadha jechuudha. Waa'ee cibaadaa, waa'ee diin keenyaadha jechuudha. Waa'ee xahaaraadha, akkaataa wudu'aadha, akkaataa salaataadha. Insha Allahu ta'ala sagantaa kana keessatti yookaan halaqaa kana keessatti wajjiniin ilaalla. Waa'ee xahaaraarraa ka haasa'aa turre yeroo darbe waa'ee meeshaalee itti fayyadamuu, meeshaalee warqee fi birri irraa ta'e itti fayyadamuun wudu'aafis ta'e itti nyaachuufis ta'e itti dhuguufis ta'e akka inni dhorgame as duraa haasofneeti turre. Waa'ee fiqhii cibaadaati. Akka cibaadaa itti godhan. Ilmi namaadhaa haala kamiin Rabbii isaadhaa gabbara. Haala kamiin Rabbii isaatii tole jedhee nama Rabbii isaa jala deemu akkamitti ta'a isa jedhu qabnee jira. Wuduu'i sala ilmi namaadhaa cibaadaa hogguu gochuudhaa jedhu, salaata hogguu salaatuudhaa jedhu yoo wudu'a hin qabaatini salaanni isaa hin qeebalamuu jechuudha. Sharxii wudu'aarraa tokko islaamummaadha jenne, lammaffaan niyyaadha jenne, inni sadaffaadha almaa'u xahuur. Asliin bu'uurri jalqabaadha jechuudha. Meeshaan ummata kaafiraasi halaala. Innahaa laysat binajisin innamaa hiya min axxawaafiina calaykum waxxawaafaat. አስደሳች ዜና ለመላው ሙስሊም ማህበረሰብ። እነሆ በአዳማ ከተማ በ30 ሺህ ካሬ ላይ የሚያርፈው በመደበኛው 1500 ተማሪዎችን በርቀት ደግሞ 5000 ተማሪዎችን በዲግሪ አስተምሮ ያስመርቃል የተባለለት የኢማሙ ሻፊዒ ኢስላማዊ ዩኒቨርሲቲ ለህዝብ ተሳትፎ ይፋ የሚሆንበት ቀን ደረሰ። ከዚህ ቀደም እሁድ ጥር 5 2011 ህዝባዊ ፕሮግራሙ የሚከናወን መሆኑን ገልጸን የነበርን ቢሆንም ለአካባቢው ነዋሪዎች ተሳትፎ ሲባል ወደ ቅዳሜ ጥር 4 2011 ማዛወራችንን ማሳወቅ እንወዳለን። ይህ የዲን ባንዲራ ተሸካሚዎች የሚፈልቁበት ኢስላማዊ ዩኒቨርሲቲ ደረጃውን የጠበቀና የመማሪያ ክፍሎች፣ ዶርሚተሪ፣ ክሊኒክ፣ የእንግዳ ማረፊያ፣ የመናፈሻ ስፍራ፣ ቢሮዎችንና መስጂድን አጠቃሎ የያዘ ነው። በዚህ ታላቅ የሰደቀቱል ጃሪያ ስራ ላይ የበኩልዎትን ለማድረግ ቅዳሜ ጥር 4 2011 በኢማሙ ሻፊዒ እስላማዊ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጅ ግቢ ቀጠሮን ያድርጉ። Kabajamtoota hordoftoota keenya, deebinee jirra. Ammallee wantoota akhlaaqa gaariitiin horatan, sababoota yookiin maaliin akhlaaqa gaarii horachuu akkamitti dandeenya waan jedhamu irraa dubbataa turre. Akkuma beekamu boqonnaan duratti culuu wal himmaa qabaatuu qaba namni tokko yookiin bakka guddaa yaaduu qaba waan jedhu irraa dubbataa turre. Akkasumas obsa qabaatuudhaan akhlaaqa gaarii horatu waan jedhu irraa dubbanne. Inni itti aanu, sheekh, mee akkamitti akhlaaqa gaarii argan? Alhamdulillah, inni itti aanu immoo al-iffatu, namni nafsee ofii qabu jecha, nafsee ofii to'achuu. Nafsee ofiitti iffaa horuu, of qabiinsa horuu, waan argetti gartee bololuu dhabu. Namni yoo ati nafsii kee qabdee jette, akkuma Quraana keessattuu jiru, isaanii jedha Rabbiin, muumintoonni يحسبهم الجاهل يحسبهم أغنياء من يحسبهم التعفف. الجاهل أغنياء. أغنياء من التعفف. Iddoo isaan of qabanii. Iddoo isaan of qaban jechaadha muumintoonni. Isa kanaaf jennaan waan garteetiin akhlaaqa gaarii namaa horu keessaa of qabuunis yoo rakkates, yoo rakkates namatti hajaa kan kee bahachuu dhiisu. Yeroo baay'ee. Yeroo baay'ee Rabbitti hajaa kan kee himachuudha jechuudha. هناك حديث في الصحابي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا Ay, ay. يحبك ازهد في الله الدنيا. وازهد فيما عند الناس Ay. يحبك الناس. Namni si jaallata jechaadha. Waan nama bira jiru irraa gabaabbadhu. Jaalala namaa horatta. Jaalala namaa horatta. Kanaaf namni tokko of qabe Yoo namni of qabeetiin hin jedhe, jaahiliyyoonni namichi suni ganii isa se'u. Sooressa. Sooressa, nama wanni isa se'u, nama jabaa. Laakiin isa wanni akkana isa godhe akhlaaqa isaati. Amala isaa. Ay, amala gaarii ka isii ittiin namni argatuuf dubbataa jiru jechaadha. فهي تحمل على اجتناب الرذائل من القول والفعل. Isiin nin fageessiti haala gartee isa kaasuurra, akhlaaqa radaa'ila waan hin taane. Waan hin taanerra, fokkisaarra, waan hin taaneef waan fokkisaa jechuurra, waan fokkisaa hojjechuurra isa dhoowwiti jechaadha. Iffaan kun. Iffaan kun. Of qabee waan jiru, of to'atee waan jiru. Ay, har'a haasaan namaa har'a faashina ta'ee jira. Waan hin taane jedhaa deemuun, waan hin taane dhaggeeffachuun, waan hin taane hojjechuun, har'a ati yoo sanarraa of qabdeetiin hin jette, waan biraa maqaa Waan hin namatti taane baasu. dubbachuun namaa waan Rabbii namatti Namni sun nama gartee waan beenne nama akkas akkas se'u jechaadha. Isa kanaaf jennaan iffaan haala garteetiin radaa'ilaarraa isa fageessa. Waan hin taane, waan hin taane hojjechuurraa, radaa'ilarraa isa, waan hin taane hojjechuurraa isa fageessa. Waan hin taane jechuurraa isa fageessa. وهو رأس كل خير jedha. Iffaan kun. Iffaan kun inni mataa garteetiin ammootu kheyrii hundaati. وتمنع من الفحشاء. Dhufta waan hin taanerraa isa fageessa. Of qabuun. Ayi. Isa kanaaf jennaan Rabbi iffaa nuuf haa kennu. Inni itti aanu الشجاعة. Aywa. Jagnummaadha. Namni jagna, nama jagna bakka hin taane ittiin argitu. Masha Allah. Jagnummaa yeroo jedhan kana, sheekh, booksiidhumaan nama Laala, jagnummaan jagnummaan tokko ka jagna ta'ee jira في عبادة الله. في عبادة الله. Ayi. Jagna jechaan ati hidhattee nama wallaansoo wal qabdee galuu miti. Aywa. Hatta hadiisatu jira miti. ليس الشديد بالسرعة. ليس إنما الشديد الذي بالسرعة. يملك نفسه آي. عند الغضب. عند الغضب. Jagnummaan kanatti hiikama. Jagnummaan kanatti hiikama. Jagnummaan waan ibaadaa irratti jagnoomuu. Akhlaaqa namaa keessa yaani waan hin taanetti deemu. Hatta jagnummaan, jagnummaa aadama keessattu yeroo duraayyuu jagni waan hin taanetti hin deemu. Ni ariifu. Durumaanuu seenaa sahabaa keessatti duraan رضوان الله jechaadha. عليهم. أيوة. Ay, isa kanaaf فهي تحمل على العزة النفس. Innummaan mataan isaa yoo of saalfata. Ani Jabaadha. maal jedheetin an namni akkanaa kun Aywa. waan hin taanetti gad deebi'a jedheetiniin of saalfata jechaadha. Akkasuma inni itti aanu العدل. Adilii yeroo jedhamu. Adlii yeroo jedhamu, adlii hojjechuu, yaani waan garteetiin ammootu adliin afaan Oromootiin maal Waan jedhama? siin jedhamuu malee namaan jechuu dhabuu. Waan hin taane namaan Waan jechuu sitti dhabuu. godhamuu malee namatti godhuu dhabuu. Ay, adaalummaa Insaaf. hojjechuun, hattaa gidduu namaas hogguu teesseetiin hin jette. Adaalaa yaani wal qixxeetti ilaaluu. Yoo araarsites. Yoo araarsites. Ay. فهو يحمل على اعتدال الأخلاق والقطمة حالا رتي إسا كاس يو عدال ما قبات جيتشا. أيوة. أكسمو وتوسطها بين طرف الإفراط والتفريط. جدو غرتي أتش بؤورة أسدي بوراتي إسا دويت يو عدال ما قبات جيتشا. الله سبحانه وتعالى قال إن الله يأمر بالعدل والإحسان واليتامى وإيتاء ذي القربى واليتامى والمساكين. أكجل ربيني يدا يأمر بالعدل عدليت نما أججا جدا والإحسان تولتو جتشوت. إحسان يروج إنه ربي وجين تولتو جتشو. أي ربي وجين إحسان وني رمو تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنك فإنه يراك. yoo ihsaana jennu ati rabbiin na argaa jira jettee rabbii kan kee gabbaruudha. Ihsaanni kun gabroota rabbiitillee toltuu ooluu qaba. Toltuu ooluu qaba. Gabroota rabbiitti. Mucaamalaata hunda keessatti. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsiniin. Akka jedha rabbiin keenya fajazaakallaahu khayran. Akkasuma rabbiin i'diluu huwa aqrabu littaqwa. Yoo garteetiin namootu i'daala hojjette adaalaa yoo hojjette huwa aqrabu littaqwa. Yoo ati gartee adaalummaa qabaatte sodaa rabbiitillee si dhiheessa jedha. Kanaaf wantoonni akhlaaqa gaarii ittiin horannu keessa. Waan akhlaaqa gaarii ittiin horannu keessa waan amma ammaa haasofne keessa. Adliidha jechuudha. Ayi wa minhu al-adl. Adaalaanis isa keessatti argama. Rabbi nuuf kennu obboleewwan Islaamaa gidduu keenyatti gidduu namaa keessatti adaalummaa hojjechuun baay'ee barbaachisa. Inni kan biraan al-i'raadu anil jaahiliin. عن الجاهلين. أيوة مي. غلغلوا ورا واللالتو ترى وغو غلغلوا جنو كنا دعوة دعوة وامو ديسو رامتي. أيوة. أخلاق إساني فوكتارا. غلغلوا. غلغلوا. وان إسان فوجتن فوكسارا الرأيف تديبو. لكن أنت دعوة غوتشون نمرات برباتشس. أكما رسول ربي عليه الصلاة والسلام بلغوا عني ولو آية جدا. ما وأعرض عن الجاهلين. روج إنه جاهل الراجل روج فكين يا بيتشك ليش جدا تفوق تعالى جدا. وجوجان الراجل قالوا أتي نمني مسلمات أكو نمن الرب سؤال جدي لأنه لسان ساس أدب مار حال ساس وهند كيساتو إفقت جت نمني سلامة أكن تاني ناسو أكن تاني دبط أكن تاني كلف. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. أكزيت هذا. كناه صفات جبروت ربي. كناه صفات جبروت ربي را. الإعراض عن الجاهلين عن الجاهلين كن وان قرتي اكتسابا وان غرغارو راتي اكتسابا حالة غاري أرجعورا وان غرغارورا إني ستوكو جتشار. ربين كنا نبي سات ماجرين خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. أرجتي خذ العفو يعني نما ديسو هير دربو وأمر بالعرف وأنقرتي خيريت نما جيجو وأعرض عن الجاهلين. وقوغرتي ور الجاهليوتا وان انتان هما فدان وان انتان سينجران immoo jechi isaanii san irraa deebisuu fi dhiibtee irraa galagalu akka jedhe rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin nama isaanitti hidhatu rabbiin nu haa taasisu. Obboleewwan islaamaa akhlaaqa keenya to'achuun baay'ee barbaachisaa. Rabbiin ergamaa isaatiin hogguu khudhil afwa jedhuun isaa garteetiin waan zambii kan ka'e isa dabree fi isa sichi dhufullee sii dhiiseera jedheenii sanaanuu خذ العفو وأمر بالعرف وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. كناف وانتوتا أخلاق غاري نما أرقم سيسي وانتوتا أخلاق غاري نما أرقم سيسراتي إني توكو إعراض جاهليوتا ستجا إعراض جاهل الرجال قالوا جدنا دعوات يقولون أبو الرامتي لا لا دعوات دبتهم متي برسيسو متي آي. ولكن أمو الرجال قالوا جتوني وأنتنا ما نجد وجتنا ما تجتوا الرا كان الرا الرجال ستة قال قالت لكن دعوة كان كأتي توامون دركم دعوان إن أبتو دعوة هو جوجن مو أفان ما نقف متي. أيوة دعوان بأخلاقك بمعاملتك مع الناس نما ما وجين أخلاقك كيتين حالك كي hojii kan keetiin waa hundaan jechiga Wanni barbaachisu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam haala da'awaa afaan bichaan hin goone. Akkuma ficilii isaa hordofnu keessatti ficilii isaa argine keessatti hattaa ficilu huwa da'awaa. Gochi rasuulaa. Gochi rasuula Rabbi alayhi Asirratti salaatu sheekha wassalaam. Mee erga waan da'awaa kaaftani akhlaaqa gaariidhaaf daa'ii alkhuluq waddaa'i mee akkami kaasuu dandeessan akhlaaqa gaariif Wallaahi daa'ii yeroo har'a ammaa. kana har'a nuti yoo kaane waan kana keessa seenne waama kanaan namni mokkoramee jira. Waan gadhee takka namarraa argeeti ilaa sheekiinuu akkana hojjetanii jedha jaahilli. Hin beeku. Laakiin ati da'waa erga caalima taate, erga nama nama da'waa godhu taate, erga nama nama waamu taate, ati haala kan kee eeggachuun barbaachisa jechaadha. Yeruma akkamittiin daa'imtuu akkamittiin nama waamuu qaba? Daa'iin akhlaaqa obsaan gartee waan Rabbiin ittiin jedhe waan Rabbiin isa barsiiseen jetteeni mu'aamalaa keessatti waan hunda keessatti jecha waan namni kun narraa fudhataan yaadduun hojjettee Ifatanii. Ifachuu miti. Aywa. Ifachuun ergamaa Rabbii irraa hin dhufne. Sallallahu alaihi wasallam. Ifatanii waamne ergamaa Rabbii uummata Qureeshaa. Aywa. Isaan sanayyuu ifatanii waamne. Haala gaariidha. Hatta ifachuu miti Fir'aunaadhaan iyyuu qoolii laaftuu jedhaan اذهبا إلى فرعون فقولا له qoolan layyina. لعله يتذكر ويخشى. Hayi. يعني Kanaaf jennaan da'awiin da'awaan namni da'awaa ta'e namni nama waamu tokko usluuba da'awaa isaati. Seera da'awaa. Seera da'awaa isaati tokko Barachuu qaba. Barachuu qaba. Inni lammaffaa immoo haala isaatiin haasaa isaa bareechifatee itti akka itti nama waamu. Ammas nama waamee kee bakka hin taane bakka nama waamee irraa nama dhowwe sanatti argamuu dhabuudha. Fakkeenyaaf namaan Rabbiin sobni haraamaa Jedhe. jette ati sobu. Maaliif alnaas yaqtadii bika namni sitti hidhata. Qudwaadha yaani. Qudwaadha. Fi ba'da fi masaajid Aywa. gaarii ulamaa'ota sadaqaa fadiilaa sadaqaa irraa dubbatanii dubbataniiti. حفظكم الله. Isa kana sadaqadhaa jedhuun uummataan. Laazim yoo in gadi aana birrii tokko yoo qabaatte ati Kennuu qabda. dura birrii san fuutee Kennuu qabda. Fadiilaa isaa erga dubbattee kaate Aywa. ati namni sitti hidhatee ati nama qajeeshuuf erga ta'e kennuudha qabda. Yoo kana ta'uu baate namni waan biraa jechuu danda'a. Gara baay'een ulamoota indahum maal? Kabajamtoota hordoftoota keenya insha Allah boqonnaa booda walitti deebina nurraa hin fagaatina barakallahu fiikum. Fiqhii cibaadaadha jechuudha. Waa'ee cibaadaa, waa'ee diin keenyaadha jechuudha. Waa'ee xahaaraadha, akkaataa wudu'aadha, akkaataa salaataadha. Insha Allahu ta'ala sagantaa kana keessatti yookaan halaqaa kana keessatti wajjiniin ilaalla. Waa'ee xahaaraarraa kan haasa'aa turre yeroo darbe waa'ee meeshaalee itti fayyadamuu meeshaalee warqee fi birri irraa ta'e itti fayyadamuun wudu'aafis ta'e itti nyaachuufis ta'e itti dhuguufis ta'e akka inni dhorgame as duraa haasofneeti turre. Waa'ee fiqhii cibaadaati. Akka cibaadaa itti godhan. Ilmi namaadhaa haala kamiin rabbii isaadhaa gabbara. Haala kamiin rabbii isaatii tole jedhee nama rabbii isaa jala deemu akkamitti ta'a isa jedhu qabnee jira. Wuduu'i sala ilmi namaadhaa cibaadaa wogguu gochuudhaa jedhu salaata wogguu salaatuudhaa jedhu yoo wudu'a hin qabaatini salaanni isaa hin qeebalamuu jechuudha. Sharxii wudu'aarraa tokko islaamummaadha jenne lammaffaan niyyaadha jenne inni sadaffaadha almaa'u xahuur asliin bu'uurri jalqabaadha jechuudha meeshaan ummata kaafiraasi halaala. إنها ليست بنجس إنما هي من الطوافين عليكم والطوافات. አስደሳች ዜና ለመላው ሙስሊም ማህበረሰብ። እነሆ በአዳማ ከተማ በ30 ሺህ ካሬ ላይ የሚያርፈው በመደበኛው 1500 ተማሪዎችን በርቀት ደግሞ 5000 ተማሪዎችን በዲግሪ አስተምሮ ያስመርቃል የተባለለት የኢማሙ ሻፊዒ ኢስላማዊ ዩኒቨርሲቲ ለሕዝብ ተሳትፎ ይፋ የሚሆንበት ቀን ደረሰ። ከዚህ ቀደም እሁድ ጥር 5 2011 ህዝባዊ ፕሮግራሙ የሚከናወን መሆኑን ገልጸን የነበርን ቢሆንም ለአካባቢው ነዋሪዎች ተሳትፎ ሲባል ወደ ቅዳሜ ጥር 4 2011 ማዛወራችንን ማሳወቅ እንወዳለን። ይህ የዲን ባንዲራ ተሸካሚዎች የሚፈልቁበት ኢስላማዊ ዩኒቨርሲቲ ደረጃውን የጠበቀና የመማሪያ ክፍሎች፣ dormitory፣ ክሊኒክ፣ የእንግዳ ማረፊያ፣ የመናፈሻ ስፍራ፣ ቢሮዎችንና መስጂድን አጠቃሎ የያዘ ነው። በዚህ ታላቅ የሰደቀቱል ጃሪያ ሥራ ላይ የበኩልዎትን ለማድረግ ቅዳሜ ጥር 4 2011 በኢማሙ ሻፊዒ እስላማዊ ዩኒቨርሲቲ ኮሌጅ ግቢ ቀጠሮን ያድርጉ። Kabajamtoota hordoftoota keenya, deebinee jirra. Akkuma beekamu boqonnaan duratti al-akhlaaq wa daa'ii waan jennu irra turre. Mee daawaa fi daa'ii fi akhlaaqa, mee daa'ii irraa akhlaaqa akkamitti eegama waan jedhamu irraa turre, sheekh. جزاك الله خيرا. Daa'ii irraa wanti eegamu, wanni barbaachisaa ta'e, hatta nus qabate jechaadha. Yani nama karaa Rabbiitti nama waamu hundarraati wanti eegamu akhlaaqa gaarii irraa. Akhlaaqa gaarii immoo akki itti argamsiifachuu barbaannu, Da'waa akki nuti argamsiifachuu dandeenyu Quraanaa fi hadiisa, hadiisa Rasuula Rabbii صلى الله عليه عليه الصلاة والسلام isatti hidhannee yoo deemne, akka yoo isa sana hordofneetiin hin jenne, haalli gaariin sun nuuf argamuu danda'a. Walumaa galatti nuti daa'ii jalqabaa hordofuu qabna, الذي هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akka Mus'ab ibn Umeeri, akka yani qablu الرسول صلى الله عليه وسلم, haala garteetiin Rasuula Rabbii Mikkeenyaaf haala isaan ittiin hatta Araabii waaman jecha. سبحان الله, mee waan Araabii sana. فجاء أعرابي فبال في فبال في طائفة المسجد. Akka jedhe sahabtichi jennaan Isa boolii الناس قاموا, namni kahee itti wace. Namni kun maal godhe? Mee Araabii maal balleesse? Namichi moggaa masjidaatti fincaa'e. Har'uma utuu nu tahe, har'uma nama fakkeenyaa fi bukkee karaatti fincaa'u yookiin mana namaa jalatti fincaa'u hin dhiisu namni, hin dhiisu. Akkami Rasuulli Rabbi immoo عليه الصلاة كيف كان والسلام رد النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الأعرابي الذي بال في طائفة المسجد؟ Haala gartee haala gaariidhaan Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام deebise. Maal jedheen? Laala, itti wacina. Isaa jedha. Aye, haa geeffatu. Boolii masaa waa geeffatu jedha. Aye, haa geeffatu. Hoggoonni isaan geeffateetiin hin jedhe, isa waaman, kottu jedhaniin. Sahaabaadhaan immoo deemaatii bishaan itti naqaa Bakka bakka inni fincaane sanatti. Nama biraayyuu waama malee ati Nama deemii bishaan fidiitii Aye, itti naqiitii Aye. akkana gootee hin balleessite. Akkana gootee hin balleessite, qixaadha itti hin kennine. Maaliifii kun akhlaaqa Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام. مع الجاهل. Baay'ee akhlaaqa ergamaa Rabbii kanatti hidhannee yoo dhuguma ummata Islaamaa har'a haala Islaamummaa keessatti akhlaaqni gaariin dhabame kana yoo nuti akhlaaqa sana uffannee, har'a akhlaaqni isicha beekuuf isan beennee fi isicha na aalima har'a ittiin jettu hunda biraati kan inni dhabame, nama tokko miti. اللهم احفظنا. ما جاهل فقط, wallaalaa qofa miti. Hunda irraati dhabameetiin hin jennaani akhlaaqni Islaamaa gara warra garbii godaan. Akkamitti godaane? Ka isaanii immoo nurratti dhufe Sila jecha. Islaamaa isaan akhlaaqaa fi aqiidaan tokko jenne, akkamitti adda beeme? Akkam warra garbii bira dhaqeetta? Har'a ta'aamula isaanii achi keessatti hogguu laalteetiin hin jettu, يتعاملوا مع الناس معاملة إنسانية. Har'a immoo as keessatti mu'aamalama insaaniyyaa kana namaa wajjin hin jiraatu namni, باحتقار nama tuffatu jira, of ol fuudhuu jira, laakiin Ani bakkuma kana wajjin haasa'a. An kanaa wajjin haasaa, ani kaasatan, yani haala zariifaa keessatti ani nama akkanaati jedhee of dhaadu. Laakiin hogguu akkana jennu, obboleewwan Islaamaa, Eessarraa akka dhufne, eessatti akka deemnu kana yaadachuun barbaachisaadha. Maashaa Allah, baarakallahu Amaama fiik. Rabbiitti wanni nurraa barbaachisu nafsee keenya hogguu ofii of guddisnu, hogguu ofii of ol fuunu. Anummaan kun maali? Anummaan kun. Namni kun yaani annaas khuliqa min turaab. Kulli ilma namaa bani Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Yaani turaaba irraa uumame waan ta'eef maa fi insaan khuliqa min ad-dahab wala min al-fidda. Laa laa maa fi. Wanni Rabbiin keenya qabaa'ila namaa garaa gara beeseefi litaarafu. Akka wal bartanii. Akkasi wal beektanii malee tafaadulummaa keessaniifi miti. Baarakallah Wanni sheekh. Nuti karaarraa waan isa kana keessa seenuun nu dirqe haala keenya har'aatu yaani haalli islaamummaan silaa qabdu nurraa godaane isa sana deeffachuun nurratti dirqama. Maaliif nutu islaama waan taaneef jennaan. Nuti islaama waan ta'eef akhlaaqni immoo kan islaamaati Rabbiin waan nama ta'eef. Muslima Rabbiin nu haa Jarri warra taasisu. garbii kun akhlaaqa haa qabaatan malee akhlaaqni diinii malees abatha waan ta'eef Abas. xaba waan ta'eef diiniif akhlaaqni addan baha waan ta'eef. Baarakallahu fiika jazaakallahu khairan yaa sheekh. Mee erga silaati tarii dhaggeeffattoonni keenya akhlaaqa gaariitu itti himaa turre akhlaaqa fokkitaa irraa immoo dhowwaa turre maa hiya al-akhlaaq al-qabiiha wal akhlaaq al-hamiida. Mee utuu irraa nu tuqxanii maaliif namni hawwee jira akhlaaqni bareedaan Rabbitti nama dhiheessaa barbaachisaadha erga dubbanne akhlaaqni fokkisaan irraa eeggatamu isa kami akhlaaqni fokkataan ammoo shari'aan islaamaa jibbu irraa fagaannu maal fa'i? Akhlaaqni fokkisaan wanni hirra fokkisaanii Akhlaaqa huwa al-kadhib. Yaani huwa aqbahu al-akhlaaq yaani. Ayi sobuudha. Maaliif? Soba kana keessatti ergamaa Rabbii sobsiisuu jira. Aalima sobsiisuu jira. Rabbiinis ammaaf akhlaaqa wanni namni garteetiin akhlaaqa fokkisaan inni soba jechaadha. Sobni kun sifa Sobni kun munaafiqaatillee. Almu'minu saadiq laa yakdhib. Mu'minni saadiqni hin Laa sobu. yakdhib yaani. Hin sobu. Wanni namni garteetiin nama nifaaqummaa qabutu soba. Mallattoo munaafiqaati. Ayatul munaafiq. Mallattoo munaafiqaati. Ayatul munaafiqi thalaatha idhaa haddatha kadhab. فالواجب على كل مؤمن أن يحذر نفسه عن الكذب. نفسي ساكنة صبر أوفيق برباجس. واني دير كما تاو أمة إسلام رت نورتي واني هر نورتي واني دير كما تاو نفسي كنيا صبر دووتو برباجس جتار. ينبغي أن يتحرى الصدق. يقول النبي عليه الصلاة والسلام عليكم بالصدق. فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. سبحان الله. رب ووفق. رسول ربي عليه الصلاة والسلام إسنين رها جراتهم عليكم بالصدق. dhugaa dubbachuun. Dhugaadhaan hojjechuun waan namaan jedhan keessatti hattaa utuma xiqqoollee ta'e soba dhiisuu irraa fagaachuu. Maaliif jennaani walaa yazaalu rajulu yasduq wa yataharra sidq hattaa yaktuba inda Allaahi Siddiiqa. siddiiqa. Kanaaf jennaani nama gaariin in soba xiqqoo soba haalli isa ammas takka turee tureeti ammas soba. Utuma jedhu maal Utuma ta'a? jedhu Rabbiin biratti sobdu jedhamee waamama. Itti dhufaa jirra hadiisa. Isa kanaaf jennaan maal jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam alaykum Bis-sidqi. bis-sidqi. Fa inna sidqa yahdi ila al-birr. Subhaanallah. Wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Akkana wal qabatee. Akkana wal qabatee. Maaltu qabate? Sidqiin namni dhugaa dubbachuun yahdi ila al-birr. Gara toltu hojjechuutti. Gara toltuutti nama kaasuutti. Toltu hojjechuun Yahdi ila al-janna. Gara jannataatti nama qajeelcha jechaadha. Akkasuma iyyaakum wal kadhib jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gara gartee dhugaa dubbachuu qofa irratti kaasee hin dhiibne ergamaan Rabbi. هذا هو أسلوبه في هذا التعليم هو يعني. أسلوب. هاي. ينبغي من علمائنا الآن يعني وأن تكو حرامنا ما همتي كاتي حلالا. حلالا إيسو ربون. رسول يعني تكلم عن الصدق عن الصدق وفضله وتكلم وتكلم عن الكذب. عن الكذب وحذر منه يعني. وحذر. هاي. فإن الكذب يهدي إلى الفجور والفجور يهدي إلى النار. سكنا بينان غرا غرتي جلئنات. جلئني مو نمني يو جلتيت نينجري بودي نسا غرا إبداتي. كنهفو ربي نهاتس. أقبح أنواع يعني من أخلاق ذميمة. أخلاق ذميمة رفقتان هو الكذب. هو الكذب أسرت جدا. يا شيخ. ربي نهاتس. يعني هل الكذب هذا يختلف؟ ما هو يعني أكبر أنواع الكذب ماني رودون قصة صوبا كيسا سكم. Irra guddoon gosa sobaa Rabbiin sobsiisu. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam sobsiisuu dhabuudha. Ulamaa sobsiisuu dhabuudha. Yoo ulamaa irratti sobde, yoo Rabbi irratti sobde, inni kun irra fokkataadha jechuudha. Irra fokkataadha jecha. Maaliif? لأنه هو أقبح يعني irra fokkisaa يعني irra fokkisaa Sobaati. Sobaa waan ta'eef jenna. Irra irra fokkisa akhlaaqaa waan ta'eef Irra jenna. fokkisa akhlaaqaati keessumaa immoo soba waan ta'eef sobni immoo keessumaa irra guddaan isaa Rabbi irratti sobuu, nabiyyi isaa irratti sobuu, ulamaa mu'mintoota irratti sobuu. Sobuu dhabu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين jedha Rabbiyyu. Yaa warra Rabbitti amanee jettanii hoo imaana haqiiqi. Yaa warra natti amantanii hoo اتقوا الله وكونوا وكونوا مع الصادقين. يعني ربط الإيمان مع الصدق يعني. آي. ربط الإيمان مع الصدق وكونوا مع الصادقين jedhe. كونوا مع الصادقين. Warra dhugaa dubbatanii wajjin tahaa. Maaliif yoo gartee ati nama dhugaa hin dubbanne wajjin oolte laazim haala isaa sana irraa dhaalteetiniin akka sana sobuun. Akkasuma falwaajibu wanni dirqama tahuu تحري الصدق والحذر من الكذب أينما كان إلا في الأوجه ثلاثة. أيوة. Bakki itti sobni eeyyamamutu jira jechuu barbaadda? Bakki itti sobni namaaf eeyyamamu jira. Eessa Bakka itti sobni nama sobni silumaa namaaf hin eeyyamamu garuu bakka inni itti namaaf eeyyamamu jira. Aywa. Ummu Kulthumii radiyallahu anha ergamaa Rabbiin dhageenye jette ka inni maal jedhu ka inni laaffisu Yookiin waa hayyamu. Ka inni namaaf hayyamu ka inni laaffisu waa tokko keessattu yoo maal ta'e malee amrii sadan kana malee jechaadha. Maal ta'e? Amriin sadan suni yoo gidduu namaa araarsuudhaaf ta'e. Mi'a Gidduu akkamii sobu? namaa Gidduu namaa araarsuu yeroo jennu sobuma alaa fidee waan hin jirre Laala sobuma moo maslahaadha? Maslahaadhaan nattee dubbatta. Aboo namni suni waa'ee kee dubbata. Kheyrii kee dubbata. Kheyrii kee dubbata. Hamaa kee takkaan dubbatu. Haala mu'amalaati duraa wajjin turte sana Yaadata. dubbata. Hatta walau lama utuu inni illee hin dubbanne jecha. Utuu illee hin dubbanne waan biraa irra kaa'u utuu hin taane waan biraa dubbatu utuu hin taane kheyrii makee dubbata jedhee nama sana garaa laaffisee yaani nama sana maslahaa nama walitti araarsu. Isa kaan biras dhattee jechaadha. Ayy, Isa kaan maasha. biras. Akka kanatti isa kana namaaf eeyyame Malee jechaadha. jidduu namaa deemee ibidda qabsiisuu. Laala hin jiru wanni Inni akkana. lammaffaan. Inni lammaffaa fil harbi. Lola keessatti. Maaliifoo? Lola keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hogguu garteetiniin lolaaf qophaaheetiniin jedhu awwala akkana jedhee ka'a. Akkana jedhaan awwala yeroo sahaabaadhaan qophaa'a jedhuun. Ayyoo bakka biraa. Achi dhaqeeti hogguu ka'a gartee kahanii jedhanii dhiisee kara biraarra ka'a. Maaliif? Akka gartee aduwwiin karaa sana irra qophaa'ee ta'a. Alharbu khudaa yaani. Alharbu khudaa. Namicha na yaadadha namicha sahaabaa wayii maqaa isaan yaadachuu dhabe malee ka namichi kaafiraa wahii mubaarazaa walii bahanii itti fiigee morma isaa kutuu fi akkana walitti dhufanii jedhani laalaa nama lamaan hin ta'u hogguu jedhee namichi kaafirticha akkana galagaleedhu shaf jedhee morma isaa irraa. Nama lamaan rukutu. Nama lama nama lamaan ta'u jedhee. Isa kanarraa kun Inni namaaf. nama lama eenyu jedhee ilaale galagalee jechuudha. Inni lammaffaan lola keessatti sadaffaan hoo sobni eessatti eeyyamama? Fakkeenyaaf waa bakka sadiitti sobni hayyamama. Tokkoffaa lola keessatti tokkoffaa nama walitti araarsu lammaffaa lola jettanii sadaffaa beena zawjeen yaani Bayna zawjeen gidduu haadha manaatii fi abbaa manaa walitti araarsuu keessatti. Akkamitti? Mana garteetiin Walitti isiin araarsuudhaan immoo diigamu isaanummaan walitti hamma tokko maslahaadhaan wal bira dabarfatu. Maslahaadhaan waanuma jette jettee yaani gidduu jaraatti utuu soba bakkeedhaa fuutee hin tuulin gidduu jaraa tolchuu keessatti. Isaanumti mana isaanii ijaaruu keessatti wal sobuu Isaanumaan danda'an. Mana isaanii ijaaruu keessatti. Kana keessatti ajrii guddaa argatta ati. Amma asitti gabaatu jira. Sobatu ni eeyyamama jennaan nama haadhi manaa abbaa manaa irratti bakkuma biyya barbaadde deemtee ooltee akka barbaadde deemtee akka barbaadde goote wallaahi manumaan ture jechuu hin dandeessi. Laala hin danda'amu. Sobuun ni eeyyama bakka Laala hin Mii bakka danda'amu. akkamitti ree maslahaa. Wanti inni maslahaan inni itti akka isheenis yaani Manni hin diigamne. Manni hin diigamne. Akka Mana diiguuni Irra jibbamaan halaalaa Rabbiin biratti maal? الطلاق. الطلاق. أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Isa kanaaf jennaani ati yoo garteetiniin mumkin maatii ammati walitti qabde kana keessaa Rabbiin nama ittiin diinii isaa jabeessu baasuutu mala. Yookiin ammoo munkara sana caalatu dhowwuu mala. Aye. Akka shari'aa islaamaatti ammoo يعني yoo munkara tokko argite فرأيت أنكر منه Aye. yoo waan sanarra jibbaa tokko yookiin waan sanarra inkaarummaa tokko yoo argite isa gadii waan gadii tokko Aye. يعني Dhiisuudha. أقل الضررين. Fakkeenyaaf amma mana diigamoo ta'e sababa sanaatiin innis yookiin musiibaa ta'a yoo ta'e sodaate Aye. waan silaa hin goone tokko warra isaatiin akkana akkana jedhee dabarfatu isheen illee akkana jechuu. Aye. Walaakin asirratti namni gariin sobuma bakkee keessa jiru sobuun hin eeyyamu Laala. jedhanii. Soba bakkee keessa jiru sobuu hin eeyyamu shari'aan. Aywa, As maslahaa. keessatti utuu akhlaaqni jiraate abbaa manaa fi haadha manaan waliin dhaban. Akhlaaqni hojiitti barbaachisa. Akhlaaqni achittu barbaachisaadha. Akhlaaqni barbaachisaadha في المجتمع. Mujtamaa har'aa walitti qabama uummataa keessatti, mana keessatti, maatii keessatti, bakkeetti akhlaaqni barbaachisaadha. Asitti waa yaadadha yaa sheekh, amma gaafa akhlaaqa toluu jenne namni gariin تجده يعني يتعامل مع الناس يعني في المساجد وفي الشركات ولكن في بيته تعامله ما كويس يعني gaarii miti. Mee maal jedhu nama akkanaatiin? Bakka Laazim tokkotti akhlaaqa tolanii bakka tokkotti fokkatuun La. Fakkeenyaaf masjida keessa tolanii masjida alatti baduun kun. Namni inni akkana xabi'aan isaa akhlaaqa inni bakkee keessatti namaa tolu akhlaaqa kheyriitti nama waamu ta'uudha qaba. Namni immoo duruma bakkee isaarra iyyuu mana isaa keessatti akhlaaqa isaa tolfachuudha qaba. وخياركم خيار Ay, haa caalaan keessan caalaa keessan لأهله ani caalaa kooti haa warra kootii fedhan rasuulli rabbi عليه الصلاة وأنا والسلام. خيركم لأهله. وأنا خيركم. ما شاء الله. Ay, kanaaf jennaan namni immoo maatii isaa irrattu dirqama malee bakkee keessatti mi'a awwala. Soba barsiisuu hin qabu. Ay, soba barsiisuu hin qabu. Soba ittiin haasa'us hin qabu. Akhlaaqa gaariis waliin jiraachuudha qaba. Malee yoo sobuun hin eeyyama jedhee ijoollee isaa soba barsiisuun Laala tarbiyaa soba balleessuu. Barsiisuun hin barbaachisu jechaadha. Rabbi nu haa qajeelchu obboleewwan Islaamaa. Haala keenyas Rabbi nu haa tolchu. Amiin amiin. Haala dhabnee rakkannee Rabbi nu haa tolchu haala keenya. Baay'ee nu rakkisee wantummaan har'a nu rakkiseetini addunyaa keessatti dhibee guddaa nu ta'ee fi haala dhabuurraati. Akhlaaqa gaariidha. Akhlaaqa gaarii dhabuurraati. Nama isa beekaa jedhamus isicha wallaalaa jedhamus ilmaa inni wallaalaadha. Namni duniyaa kana keessatti itti dhiphatte jechaadha utuma haala utuu islaamummaan jiru. Laakiin islaamummaa hissii bichaa ta'e. Islaamummaa. Islaamummaa hissii bichaa waan zaahiraa kana bichaa namni yaani maqaadhumaa fi jallaabiyaa fi maali uffateetuma maqaadhaan islaama yaani islaamummaa ofiin jedhe jecha. Utuu kana hin ta'in islaamummaa ma'anawii qalbii keessatti namni yoo isin diinii keessa seentan فادخلوا في السلم يا كافة. أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم السلم كافة. كافة. إيه، معناه إسلامummaa ادخلوا في السلم keessa. كافة gaafa jennu Aye. يعني islaamummaa kana maqaadhaanis seenuu qabna, akhlaaqaanis seenuu qabna, akhlaaqaan waan uffataanis hundaan seenuu seenu. qabna. Aye. Amma jecha amma isin kaaftan keessatti namni bakkeetti mu'aamalaa gaarii godheeti as yeroo deebi'u warra isaati wajjin mu'aamalaa Hin qabu. gaarii dhabuu. Maatii isaa wajjin, ijoollee isaa Isa kana mooyyuu Rabbiin keenya قوا أنفسكم لأهليكم wajjin. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. نارا. Durumayyuu warra mana keessaatti jecha. Achirraa jalqaba jechuudha. Achirraa jalqaba. Maatirraa jalqaba. Kanarratti mee sheekha yeroon keenyas dhumarratti deema waan ta'eef daqiiqaa tokko waan hin guunne keessatti yoo ergaa qabaattan. Wannan jedhu obboleewwan islaamaa kun akhlaaqni hin dhumatu. Hirraa yoo hin dubbanne jenne hirraa hin dhumatu. ما شاء الله Isa بارك الله. Kanaaf jennaan immoo warra gartee New Africa TV afaan Oromootiin tamsa'us Rabbiin haa gargaaru, nus Rabbiin haa gargaaru. Wannan jedhu obboleewwan islaamaa duniyaa kana keessatti fasaanni baay'ate. Fasaanni isa baay'ate kana mootu wanni barbaachisu ibaadaa Rabbiitti deemuudha. Gara ibaadaatti deemuudha. Yoo Rabbiin sa'aatii dhume jedhaniitiin jarjarsaatiin jiru yoo Rabbiin jedhe guyyaa biraa walitti deemuu. Rabbiin Kabajamtoota jennee hordoftoota keenya bakka jirtanitti insha Allah sheekna irraa fayyadamne irraa بارك الله فيك وجزاه الله خيرا وزادك الله يا شيخ في علمك. وجزاك الله. Rabbi isiniif haa dabalu. Sagantaa keenya guyyaa irraa asumarratti raawwannaa nullee warra waan dubbate kanatti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.